Yeroo sanitti akkas ta'uu kiyya of hin beeku jechuun kiyya ani hin diloyne jechuu kiyya miti. Assalaamu alaikum. Kam jirtan? Nagaa qabdaniimi? Alhamdulillah, galata Rabbii. Anis obboleessa keessan Mu'aaz nagaa isiniif qaba. Egaa tibbana social media gubbaatti waan tokko tokko argaan ture. Guyyaa muraasa dabran kana keessatti jechuudha. Viidiyoo akkanaa hojjedhe illee hin beeku. Har'a ammoo waan kanarratti waan tokkoof lama jechuudhaafin dirqame. Akkuma namoonni tokko tokko eebii namaa, wantoota silaa namarratti dalaguudhaaf, mataa si caccabsuudhaaf yookaan waan negative kee odeessan jirutti, ammoo namoonni hedduun tokko gaaromina facaasuudhaan, mataa ol nama qabachiisuudhaan, namoota kana gartee hamileessuudhaan akka beekamtan nan beeka. Mi'a irraa waan biraa isin hin gaafadhu. Viidiyoon tun akka nama hunda bira geessuuf like, share, copy link godhaati namoota bira naa keessaa. Egaa viidiyoo tibbana waa'ee kiyyaa wal qabatee social media garaagaraa faffaca'ee jiru arge. Irra guddaa wantoota irratti deebisaa kan illee beeku. Ammoo waan sanarratti waan tokko lama jechuun barbaada. San dura ammoo waan saahibummaa irraa waan tokko lama jechuu barbaada. Jireenya kana keessatti ilmi namaa akkuma gartee saahiboottan gaggaarii isaaf yaadu, saahiba akka daawwitiidha. Hammeenya isaa, eebii isaa, wantoota isarraa fokkisu yoo arge akkuma isaaf sirreessu qabutti, tokko tokkos jiru ka si boodaa hammeenyaan si fadhu, ka maqaa kee xureessuu barbaadu, ka profile kee gabbuusuu barbaadu, ka fudhatama kee nama biratti caccabsuu barbaadu, akkasiis akka jiru isinuu beektan. Kun waan gartee jireenyuma keessa jiraannu kana keessattuu jiru waan ta'eef. Viidiyoo waa'ee kiyyaa deemuu ture sun viidiyoo ammaatillee miti, viidiyoo xiqqoo bubbulee jiru. Haa ta'u, sa'a tanatti gadhiisuun maaliif barbaachise? Sa'a tanatti waan akkasii san waraabuun amma dura waraabamanii haga ammaa haayamee amma gadhiisuun maaliif barbaachise waan jiru suni ifa nama waa hubatuuf jechuudha. Haa ta'u, ammoo waa'ee viidiyoo sanarraa yeroon waan tokkoof lama keessallee akkasii gabbuullee baadhu jedhu, keessummummaadhaanii biyya namaa turre. Keessummaan osoo nama bira jirruuti nama wayii ziyaaruudhaaf ammoo bakka biraa dheena. Kana namoonni tokko tokko nu laaluudhaaf isaanis nutti dhufan bakka sanitti jechuudha. Guyyaa san nan yaadadha. Mana san dhaquu qofa yaadadha. Bakka san ta'uu kiyya qofa yaadadha malee. Wallaahi, akkas ta'uu kiyya ammoo waan tokko yaadama isaarraa qaba. Jechuun yeroo tokko tokko hin beeku waan yeroo kana isiniin jedhu nin beeka. Tokko tokko tarii amanuu dhabuus ni mala. Haala achi ture san isinuma waliin miidiyaa gubbatti yeroon argu. Kun anumaa anumaa akkana godhee, kun shooppiidha moo anuma? Bakka waan jedhu san of amanuu hin dandeenye. Ana ta'uu of amanuu hin dandeenye. Kanaaf ammoo waan sun anuma. Akkuma isiniin jedhee, bakka sun guyyaa isaa ni yaadadha xiqqoo tokko. Guyyaa isaa yaadachuu malee guutumaa guututtuu haalan keessa tures, maal akkana godhamee, akkam akkas ta'es yaadachuu hin dandeenye. Haga arraan tanatti, haga reefuun tanaa taa'eetiin if yaadu ture. Anumaa ijee anummaa ana garuu waa'ee sanarraa yaada tokko hin qabu. Tarii waan godhamu maal ijee bakka of keessa deebi'een of gaafachaa jira. Haga daqiiqaa ammaa itti haasa'uu jiru kanatti illee jechuudha. Yeroon kana jedhus ani ilma namaati, dilii hin dalagu jechuu kiyyaa miti. Nan dogongora, nan toobadha. Gabrichi dogongoruudhaan beekamaa, maleekaan taane ka dogongorraa walaba taane, ilma namaatiin dogongora. Yeroo sanitti akkas ta'uu kiyya of hin beeku jechuun kiyya ani hin diloyne jechuu kiyyaa miti. Ee, dilaa wayitiin jira. Hundaa ol akka Rabbiin dogongora kiyya kana naa dhiisee, akka toobaa tiyya narraa qeebalu araarama Rabbirraa kajeela. Itti aansuudhaan ammoo hawaasni kiyya akkuma walii galattu viidiyoo san gartanii, waan sun gartanii, namoonni tokko tokko qalbii na cabxaniif akka ijarraa hambistan isin gaafachuun barbaada. Dhiifaman isin gochuu barbaada. Taateen tun imala kiyya kan gara toobaadhaaf akka sababa taatuuf Rabbirraa kajeela. Inumaa kana daran akkaan jabaadhee gara Rabbii kiyyatti dhihaadhuuf, akka gartee Rabbirraa araarama gurguddaa argadhuuf akka taatuuf Rabbi kiyyarraa nan kajeela. Akkasumas waan tokko wanni jajjabeesse ammas namoota waan kana dalaguu fi kana duuba jiru hundaafuu himuu fi barbaadu, amma boodas hojii dhuunfaan of jijjiiruuf hojiilee garaagaraa hojjedhu dalaguu fi hojiilee hawaasaa, hojiilee gaggaarii ittiin beekamnu hojjennu hunda keessatti, hojiilee aartii amantaa hojjennus irrattis ta'e, hojiilee hunda keessatti, waan dalagaa ture hunda keessatti silaa ka yaadame akka of booda deebinee cabnee mana teenyuuf waan yaadameef, ammoo dhiifama, kana daran jabaannee, kana daran hojjennee, kana daran mul'ata duraan qabnu daran guddifnee akka imalluun waa isiniif godhuu barbaada. Nin beeka, waan akkana jaalattaniif, waan na kabajjaniif, wanni kun Mu'aaz hin madaalu jettanii qalbiin teessan akka cabxan hin beeka. Ammoo akkuma walii galattuu isin hundarraa waan tokko barbaada. Innis maali? Amma booda akka du'aa teessan keessatti Rabbiin sabaa tanaa kannee hamtuu garagarraayis na tiisu. Du'aa keessan guyya guyyaan du'aa godhatan keessatti akka nan daganne isinitti dhaammachuu barbaada. Isinin jaaladha. Viidiyoo tanas akka waliif qooddan isin dhaammadha. Nagaan naa turaa. Salaamu.